dandeettaniin waan dandeettanii waan rabbiin isinii laaffiseet akkaawuntii hazala koomantii keessatti isiniif barreessaa jiru kana irratti nama kana gargaartanii akka bira dhaabattanii isiniin jedha. Waan jiru waan hafe dammoo innuu isinii himaa keessa isaati. Kanaafiyyuu callaa kiyya maal jetta? Akkuma ibsaan isiniin jedhe hundi keessanuu rakkoo mucaa kanaadhaa miidiyaa gubbatti agartan jeetii yaada. Abbaa Irarjee isaa waan adda addaa fi rakkoo isaa haala keessa jiru himatu. Akkasuma namni rakkatu malee fuula namaa ilmi dhiiraadhaa hin dhaabbatu. Rakkoon ilma namaa ilma dhiiraa fuula namaa dhaabdu immoo rakkoo jabaatte akkasitti naa hubadha. Mucaan kun ammas nama Oromooti, nama afaan Oromoo dubbatu, nama Islaamaati, nama jabaa ilmaan kana dalagatee gargaaree guddifachaa turesi, guddifachaa jirusi. Arragaa biyya baqaa jira, biyya baqaa isaa miti. Namni ilmaan hin qabne, namni tokko, singiliin tokko kophaa isaatti oo gargaarsa hin qabne jiraachuu ni ulfaata. Wallaahi ni ulfaata. Sigalee kanaaf biyya baqaa keessa taa'ee manni kun mana Arabaati firaa gaafatan. Ijoolleen tun ijoollee xixiqqoodha. Waan qabu haadhaaf darbee deemee hin beektu. Gizee beelootti as kan jettiin nyaata. Inni hin qabu ijoollee hin beektu boo malee mucaan xiqqaan sun hin beeku. Sigalee kanaafuu har'a dhufne fuula keessa hin jirra. Rabbi isinillee fuula namaa isin hin dhaabini. Ilmaaninis isin hin fattanini. Tanaaf Oromootiyaa ilmaan musliimaa hunda keessan addunyaarra jirtan. Namni Rabbiin laaffiseef akkaawuntii koomantii jalarratti jirtu kanarratti sappoorti godhuu dandeessan waan dandeessan erguu fi dandeessan. Ammuma gargaara namni jettanis abbaa Irar kajoo hagastirra jiru kun isa. Waan dandeessan giiftii push godhuu dandeessan. Baafatee yoo gadi qaate karaa manaatii fi waan ijoolleen tun itti nyaattu farraa kafala. Ammas gurbaan kun wanni inni barbaadu fedhinnaan isaadhaa galu hara biyyaa. San hin taane yoo Rabbiin godhee fi uummanni Oromoo kun gargaare as keessatti waan akka baajaaj lee haa taatu, hoskis haa taatu, silaa waan xiqqoo takka walii godhaniif ilmaan kana guddifate yaada kiyya kun yaada ja'uun qaba. Kanaafuu nama fayyaa qabu, nama dalagatuu danda'u, ilmaan kana immoo bakka kaayee deemee dalagatu hin qabne, bakka itti amanu hin qabne, bakka kaatu san maraahu haati ilmaan kanaadhaa akka ilmaan irraa hin qabne namoota saniin arrabsaa wallolaa namni ilmaan irraa fuudhu dhabame. Kanaafuu Oromootiya namni baqattanii beektan keessaafu namni dhaltanii beektan isinii galee miti rakkoo jabaatte tan akkatti dhaabbatee fuula keessan kan isin kadhachiisu jira. Kanaafuu isinillee Rabbi fuula namaa isin hin dhaabini wanni jennu jirtu gurbaa kana nu gargaara sappoortu nu godha isinuma qaba gurbaan kun nama biraa hin qabu si galee ijoolleen tun ijoollee ol guddattu ijoollee boru biyya tana tarakkabtu. Kanaafuu Oromootiya Rabbummaa ja'aatii nu gargaara usattara kafanatti qaba mucaa kanatti please Rabbi sinaa gargaaru. Inshallah. Maki. Fake. Nin dhaga'utu jira. Dubbat. Hayyee hundi keessanuu gargaarsa sagaleen duuba deebi'uu jirti moo? Naan seeraan Uummata keenya nama 1,100 jira callaan waa hunda dubbatee jira. Namni miidiyaa kanarratti mucaa kana agarree hin jiru hundi keessanuu argitanii jirtanii gizee meeqa asirratti gargaarsa gaafataa jira booyaa jira namni garuu jala hawwataa hin jirtanii. Kanaafuu hundi keessanuu daa'ima humaan beene tanaa laalaa. Waan dandeenyu akkaawuntii ni qabaami baname piin ta'uu didee bara akkaawuntiin ni jiraami garuu nigdi baankiidha. Koppii godhaatiin akkaawuntii koomantii jalaa laa fudhadhaa. Akkaawuntii. Guys, asuma jala koppi godha asuma jala fudhadha kunoo koppi godhanii jiran asirrattu hin jira warra jala. Nasruu kan jiru kanami? Hayyee namni tokko qoftiin haa barreessu amma nama keessaa filanneeti namni lama akka barreessan maaliif akkaawuntiin waan cufamu yoo cufame immoo Jaafar Abdallaa Kajoo kana namni biraa dhiisa. Hayyee
hundi keessanuu tokkoffaan dura wal dhaggeeffachuudha lammaffaan immoo wal kabajuudha jechuudha. Erga wal kabajne booda akkasitti gargaarsatti deemna maaliif jaa akkaawuntiin ni gubata yoo isin hundi keessanuu barreessan ta'e namni dhuguma ijoollee tana gargaaruu dhuftan takkiin immoo akka gargaaramaniif du'aa gootanii hirmaachisuu dhuftan nu dhaggeeffadha. Namnummaan tokko qofti naa barreessu eenyu jette Abdallaa eenyu jette? Jaafar Abdallaa. Kootana furuuf tattaaffachaa ture. Rakkoon tun immoo tan furamtu hin taane haati ilmaan hin barbaadu jettee maatiin kiyyas gaafan isii tana fuudhu na darbanii sababa kanaa an ammaan dura nama rakkadhee beeku miti ganda jabaa keessaan ba'e ganda san immoo sababa isiitiin dhabee isiin immoo eega dhalte booda na jijjiramte an haalaan irroorrifamee isin dura dhufuu dura an karaa hedduun tattaaffadheetiin ture ilmaan kanaa. Ammaan dura ni yaadatte jallaa daa'ima kana gaafan poolisii dhaabee irraa fuudhu san fuutanii daa'ima kana guddifataa keessanii an dalagatti deebi'ee ture. Yeroo kana isin dawwaltee waan daa'ima kana warra guddifataan jette ni yaadatta. Sana warri guddifataa kun immoo daa'ima nuti isinii qabne hagalata itti harkachuu danda'u. Haati dawwaltee nu arrabsiti jaaniiti si galtee maskootaanii si darba immoo dhuftee fudhattaa daa'ima kana jaan bakka hojiirraa daa'ima kana fudhadhe. Intalti tun akkuma agartan intala dubaraati waggaa 7 intala biyya tana keessatti waa hedduutu irra ta'a. Waa hedduutu dubartoota gahaa bakkin amanu haati jirchitee jirti. Kaayee carraaqachuuf hin danda'u daa'ima kana bakka hundan kaa'u bakka namanneetti maaliif ilmaan kana ana hangan itti madaa'ee fi hangan gaastirik coggaarraan itti naqabutti duraan coggaarraan qabu dhibdee meeqan itti siigaltee arke haalaan itti dhukkubsadhee duddi kunis siigaltee fuudhaatii mana madaam hojii mana madaam jechuun mana jireenyaatii meeshaa fuudhurraan kee duddi kun hundi na dhukkubee ture. Hedduun dalagaa garagaraa baay'een dalagee obboleeyyan giyyaa ammallee yeroo macarshaa dhumaa kana eeganarra darbame ji'a 4 ni ta'a. Ji'a 4 kana odoo gara hawaasatti hin beeyin dura an tattaaffadheetiin ture maatii kiyyas araarrafachuuf tattaaffadheetiin ture furmaata dhabnaan ji'a 3 bira gizee kuutu an as keessa daa'imni kun dhumurra gonkumaan siigaltee xiqqaadhee hawaasa kana dura bee siigaltee ilmaan kanaaf bu'aa takka yoon harkadhe ummanni hawaasni Oromoo immoo ummata arjaa akka ta'e hin beeka. Ummata arjaa Oromoo bira kutee hawaasa biraafuu arjaa akka ta'e waan beekuuf hawaasa kana biratti akkaan hin duune dhibbaa dhibbatti amane amma isaan kaniin gabbaru rabbii tokkichaadha iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin kaniin gargaarfadhus rabbii tokkichaadha kaniin gabbarus haqaan sanii gaditti kaniin sababa godhadhee siigaltee abdadde hawaasa miliyoona 60 caalu hawaasa Oromoo Itoophiyaati. Itoophiyaan immoo miliyoona 120 oli musliimonni immoo baay'ee jira. Kanaafuu obboleeyyan kiyya please gara hundaan gargaara. Asirratti akkana arguutti namoonni akkaawuntii illee jechaa jiranii. Maamii akkaawuntii qabda. Akkaawuntii akkamii katabansa? Fiinaa godhanii qoy warri Komantii lakkuma takka jalali lakkoofsa kan katabuu hin danda'an. Nama faayinni itti bira isaanii. Akkuma dhageessan kana egaa obboleeyyan kiyya guutuu addunyaarra jirtanii main pointiin inni jechaa jiru main pointiin inni jechaa jiru ilmaan kana faamiliin kiyya faamilii waa qabdu akkan darbu fedhanidha. Jaartiin tiyya akkan darbu feetiidha. Lamaa mire biyya kana biyya baqaa kana keessatti inni ilmaan kana deemee dalagatee guddisuudhaaf bakka itti dhiifatetti amanu hin qabu. Bakka hin qabullee jaartiin tiyya dawwaltee ilmaan kee irraa maal qabdan maskootaan si darbina maali by the way wanti kun marra takkaffaa miti keessan jira quban qabaa maaliif warra biyyaati nama narra daa'imaati haalaan daa'imman umurii isaa nama beeku yeroo takkanii yaadadha ilmoo kun darbamee ture isaa bakka dalagaa jiru. Waggaa 2 duraatti I think waggaa 2 ni ta'a brother. La mucaan kun isaa ji'a 4ti. Okay mucaan isaa ji'a 4 jechuudha. Isaa ji'a 4ti jechuudha. So bakka dalagaa jireenyi riizinetti darbame hin beeku. Ilmaan kun darbame mootummaan fuudhee bakka mootummaa geesse achirraan dawwalanii itti dawwallee akkana mootummaa dhaqee mallatteessisee fudhatee jechuudha ilmaan kana. Mucaan isaa ji'a 4.
أنا وانا كن برد إنك دللي ديبي إتوري برد إنك دللي جاكنا يجو دربيتي خطة تورتي حق أجار سافيارتي ربي بيخا نمني تشيدون سيرو قبني توما وانغو نغوني أنا في بناسو في جولين سايبا تكتك وانغو نغوني توما ركو سنبرا دبرسيني أما سي هاتي الماني سنفتي نغا أنجراتو مجران تكوبا قبنا يجو so taranto namo hogaa dhuftu baatii afur geessee harrabuur wanna kunni sirraa jennaa ilmaan kun daangaa ol dabree mucaan kun amma sana madaa'imummaadhaan fuudhee nama akkasitti cimee jireenya kanarraayis waa hunda baree hadhaa jireenyaatis baree tooftaa dhalaatis tooftaa dubartiitis baree jiraatu miti daa'ima umrii isaatillee haala kana keessatti rakkate kanaafuu xuuxuun takka tuto shantamii nama takkatti baadhaa jette Oromoon nama shantamaaf immoo faayaa jette kanaafuu waan qabdan xixiqqoo qabdan yoo nu gargaartan har'a ilmaan kana gargaartan beektanii akka nama investi godheeti qabeenya keessan kana maa rabbiilleen isin gargaaru rabbiilleen rakkoo akkanaa isin hin mudinii nutilleen afaan itti waa namarraa fuudhanna nama beekuu miti sigalee nuti nama artiiti so waa gargaarsaa kanarratti dila sunda akkasitti aktiivaa miti haa ta'u immoo waan rabbiin fidee dhufte erga dhufteefu waan hawaasni Oromoo kun nu joo laalla hawaasni Oromoo kun nu xiqqeessu irraa dhabnellee hin gallu inkaan nama rakkoo jabduu akkanaa qabu miti nama rakkoo laaftuu qabu manni Oromoo kun ni gargaara tanaafuu namni rabbiin isinii hilaaffise nambara isaa isiniif kannina nambara isaatiin dawwaltanii qunnamtanii hawaalaan gargaaruu dandeessan namni immoo asitti ammumaan tan asitti giftiin support godhuu fedha jettan nonni abbaa irraa kajoo gastirra jiru kana gastii sarara gatu tanaan dandeessan support godhuu dandeessan ay namoonni garagaraa immoo akkaawuntii biyyaa barbaannaa biyyallee namni jiru saawudillee namni jiru biyyoota arabaa garaa keessa namni jiru akkaawuntii as jalatti pin isiniif goona akkaawuntii isa fudhataniiti achirratti gargaartanii jechuudha kanarraaf immoo boru sa'a 8 irratti anaa fi Badhaasoo fi Hamzaan qabnee sagantaa bal'aa qabannee dhufna sa'a 8 kabiyya kana sa'a Itoophiyaadha galgala keessaa sa'a takka ani so'aan kana immoo min dagadee dhifamaa hojii sa'a lama akka Itoophiyaatti sa'a lama jechuudha galgala keessaa lama sadii sa'a sadii akka Itoophiyaatti sa'a sadii jechuudha sa'a takka dura jennee akka Itoophiyaatti halkan irraa sa'a sadii ana Hamzaa fi Badhaasoo qabnee dhufna ammas ibsaan obboleessi keenya haa galatuumu ammallee kabajamee dhufee rakkoo tana arkuttiin jira magaalaa tana keessatti namni hundi arkut jira namni influenshaallee hedduu jira magaalaa tana keessa feemasoota ni jiranii isaallee numa dhufna jaaniitu proogiraama qabanii ibsaan immoo isaan dura dhufee rakkoo mucaa kanaa hanga danda'ametti waan gargaarsaa keessattillee hirmaannee hin beeku rakkoon tun garuu rakkoo daangaa dabarte arganii rakkoo sanii miti jee akkasii wal qabannee dhufnee atis galatoomii ulfaadhu jettuun akkaawuntiin isa kana lakkoofsa isaa qabatan dura. Lakkoofsa qabata. Lakkoofsa mammee bisan kan ta'a. Nambara kan ittiin fayyadamu. Ati ittiin akkaawuntiin. Afaan ittiin namni jala komantii jala takka katabee pinaa godhu. Deebisanii isaan nambarri plus 20 18 deebisuu ta'e. 30 suuta namoonni akkaawuntii kanarratti ergitan akkaawuntiin kun hawaalaadha suuraa kaafadhaatii naa ergaa itti aansee nambarri kiyya plus 20 11 18 30 40 16 akkaawuntii san irra deebisuu ta'e akkaawuntii san irra deebiinima akkaawuntiin laal okay guys waamani maakii waamani live irra yoo jiraatte waamani ibsaan si waamadaani kottaa gasti irratti hiriin akkaawuntiin kun takka 22 36 72 79 9 Nasruu Yaasiin Abdii jedhama maqaan akkaawuntii kanaa kuma takka 22 kuma takka 22 guys qaba kuma takka 22 36 72 72 sagal Nasruu maqaan Nasruu Yaasin Abdii akkaawuntii meem rakkoo hin jiru namni qabattan barreessaa jiru komantii jala. warri qabattan komantii jala barreessaa guys. Naa ibsaanti akkaawuntiin maqaan yoo ta'u godhate maqaan kun iskiriishuut godhee lakkoofsa qabatee asii fudhata waan ta'eef yoo darasni isa ittiin fidin namni hin kennu. Ayee irra deebiitti akkaawuntiin simee asitti dubbisee ibsa.
Nama dhaggeeffamu. Naannoo sirriidha. Kun takka 22 72 79 Nasru Yasin Abdi. Yap. Pingo da ye kana. Next godheetiin jira. Illeen koppii godhachuu dandeessanii. Nambara kiyammoo plus. Isaan godhan siboo. Nala koppii nala kan hoo duraa kanarratti. Kun replay. Awtarsaa takka Koppii hojjamu. warri waliitara qabdan koomanti isaa. Nala isiniif ergeetiin jira. Nambara keetillee himi takka takka. Akkaawuntii irra deebiif. Nambara deebi'e.